jirra jirtu jaalatamtoonni fi hordoftoonni maatii tiiktookii koo garasuu intarteementii har'a waan haaraan isinii qabatee dhufe innis sirba tibba kana gallakkifadhee shaggar keessan oolaa kan jedhu uummata Oromoo biratti baay'ee waan naa jaalatameef asumaan hin galatoomaa isiniin jechuun as ba'ee itti aansuudhaan immoo jiraattonni Oromoo Ameerikaa kutaa magaalaa Meerilaandii fi Waashingtan DC waamichaa fi deeggarsa waan taasisaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo yeroo dhiyootti gara Ameerikaa waanan imaluu danda'uuf doktor naaf yaadiin deeggarsa sakatta'iinsa yaalii koo akka naaf taasistu kabajaa fi jaalalaan si gaafadha. Kana malees immoo isin hordoftoonni maatii tiiktookii koo garasuu intarteementii sheer laayik akka naaf gootanii doktor naaf yaadii biraan naaf geessan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Galatoomaa yeroo gaarii qaba. Suuraa jette boombiin wanni hundumtuu waaqaaf salphaadha. Wanni hundiyyuu guyyaa qaba. Kanaafuu Oromoota koo dachee Oromiyaatirra jirtan hundi keessan nagaadhaan naaf jiraadha. Nagaadhaan naaf ta'a gandeebuutti ani kallattiidhaan Ameerikaa kana Oromoota kiyya achi jiranitti imaleera nagaan isiniif haa ta'u.